Mee akkana ilaali. Maalidha qooyati? Piraankii. Ganamaan. Piraankiidha. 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 Yaa. Suuqa. Amma na nyaadha nyaata amma itti naa dabalta kana waxiis itti naa gichaa. Maalitu kun piraankii miti? Maali aree? Si jammar kanaa miti piraankii. Aan akkamitti? Sogiddee sogiddee akka malee kanumaa ni gaggijjitee nama. Sirumaayee. Basma sillaasee basma መንፈስ ሜዳ። መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። Bakka. Meedaa Maal ta'e minuu? maal nama? Atis natti jirtaa? Maal ta'e minuu gaggaa? Maal ta'a? Oo bakka nagaya. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkam bultanii nagaa keessanii jira jirtu isiniin jedha. Baga ayyaana bara haaraa 2018 irraa haftanii isiniin jedha. Akkasuma bakka jirtanitti nageenyi koo isin haa ga'u baga nagaa taatanii nagumaayii dadhabbii irraa haftanii isiniin jedha. Har'a immoo anis xiqqoo immoo akka piraankii wayitaan waa qabadhee dhufe. Amma anis mana wayitan jira kophaan jira jechuudha mana kushiina duraan keessa turre. Immoo mana guddichatti gallee waan jiru amma jirti natti fakkaatee buna danfisaa jirti. Ani amma sagalee kiyya jechuudha gadi qabadhee sana silkii kaameraan harkadha. Amma isheen erga bunni danfee qursiin dhabamu amma qursiin nu dhiyeessitu kanarratti piraankiin godha jedhee tanani yoo naa tasakke jechuudha. Piraankii sammuu naannoo hojjenneetis hin beeknu dhiibnee turre. Amma nyaata ishii nama qursii nu fidde kanarratti nyaata nu dhiyeessite nyaata ishii kana ani harkattan tuffadha. Kanumaan keessummaa geessite dhingadda nyaanni akkana waan akkanaati. Kanumaan keessummaa akkatti sirraa gale maal waan akkana ta'an akka diiduu ta'e yaala harkattan tuffadha. Mee miira ishiitti dhaga'amu. Kan waliin laallu ta'a. Kaameraa kiyyanaan dhossa jechuudha. Gammaa ishiin viidiyoo hojjennaa kana amma hin agarre irraa fakkiisee ta'an kaameraa kana bakka ishiin agarre kaa'a. Kabajamtoota hordoftoota koo mee miira haadha miliyoon irraa mul'atu kan waliin laallu ta'a. Piraankii irratti godhadhee ta'an yaadee ture ganama kana jechuudha. Mee kan waliin laallu ta'a kaameraan dhossaa. Hangasiif ka turtii gaarii isiniin jedha. Nu hordofaa. Eshi kaa kabajamtoota hordoftoota kiyya jechuudha. Amma kaameraa kootis kun haala kanaan qopheeffadhee teechifadhe. Amma ishiin dhufuutti jirti jechuudha. Walumaan kan laallu ta'a nu hordofaa. Mucaattis nan himaa. Waan tokko bitattee kaameraa asii achi ilaaltee totaan itti waan ishee qopheeffatte kan san jedhee bas yaadatu. Amma ishiin aarsa. Aartu akka ishiin aartu. Bunni daffe hin jenne? Nutti daffe. Asirraa taa'uu reega sani. Nyaanni. Kan nyaanni ganama. Raafte kan dadhabbiidha. Dadhabbii maali? Ayyaana akka. Kan biraa maal ture? Hafnee kunoo wajjumaanuu. Wajjumaan hafnee atis ati maal? Geessu. Anna dadhabsiise kan na Na laaffise. Namni nyaatee hin jabaataa jiru. Annan laafee. Ni laafe. Ni laafe. Qabadha baatu. Shaggaadha maarraa hadhaasituu sirii laafudha. Qoyituu bayu. Atti chokkili. Amaarinyaan wal baate. Maqaan gaaggaa jedhe. Waa'ee kennaa. Atilee fudhadhu. Nadhiisaa sila. Ani Namni dhiisa. keessaa kennu oo Afaan fudhadhu. Ulfaadhu. Ulfaadhu. Naa dhiisuu heddaa silaa nyaata. Nyaata ganamaa. Nyaataan ganamaa oolan agabuu jedhe. Dubartiin akka duraanii waggaa warri maanguddoon haasa'u buna danfistee buna Lakkii ulfaadhu kan durii dur darbee. booda nyaattii jedhu maaliif garuu? Annan nyaadha gooftaa. Maaliif aadaan akka duraanii sun hin hafee? Aadaan safuun hin hafne garuu. Amma qixuma nyaachuun keessumaa dhufee dhiisettu. Kophaa gulana kan qofaan nyaachuu dhabuu hin danda'a. Hojiin kee adamni waan har'a maali? Waan ta'e yoom qommas ta'e. Akkanumatti asirratti wanti tu'e kanneen gada nyaanne kun maali garuu? Homtuu ittiin dabalamne homtuu irraa isin hir'anne. Maarree anneen gada kanumaa? Kanuma baay'ee kam nyaatte? Kam nyaatte ree bira? Bira kan nyaatte jira? Maarree nama kun soogidee soogidee akka malee kanumaa ni gaggeessitee nama? Jiru baay'ee. በስመ ስላሴ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ሜዳ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። Bakka meedaa Maal ta'e minuu? maal nama Atis natti jirtaa? Maal ta'e na gargaara? Maal ta'a? Ool bakka nagaya Maal ta'e naaf qaba? oolu watiin kee dikkeeti maal kanumaa anneen Maali gada nama soogidda oomanitti dabale reena na ho'ise malee hotii. jechuun hoo isii dhiisatti kanumaa garuu anneen gada maal dha anneen gada Deengadda deengadda naan hin jedhin qaba. oolu Maal taate qoy? bakka nagaya bakka naannan ta'e oolu Sila ani nyaachaa hin jiru. Warreen Ana ana natti nu fuura soogiddi maaya soogidda oomishatti itti dabalte. Ofii itti naqatte. maal itti naqa guuttatti naqa Ofii itti naqatte kan natti fakkaata. Malee soogidda haa garuu hin qabu. Ana qursii biraa naa kenne daabboo Hin jiru. gosa biraa nyaadhas nyaadha Nyaadhu waan kee qabeetti. Hin jiru waxiin biraa. Qursiin biraa. Maali? Maal jechuudha? Yaani daabboodhaa fi daabboon hin jira daabboon nyaadha. Furaadhu kaawwuun namatti tola. Daabboon nyaadha. Waxiin waxiin nama bu'a kun waxiin. Suurri duutee moo? Maal wanni isin Nyattu na quufa jedhi faa malee. nan quufe ganama nan quufa harkaan inni qaxxee amma akkama nyaadhe quufe. Ganamaan kan na quubsite galata kee yaa Waaqayyo jedhi Waaqayyo galateeffadhu. Nyaadha. Waxiisoo guddaa qaba naan jedha waan jettu dhabdeef. Maati ati siraata ittiin gootu maali? Suraata maalii si arra siraata na barsiista muusin? Maati laaftare? Siraata waxii situ beekaa? Gudukkoon gudukkoon. Hojii abbaa yuusuuf fadhamu. Diimataan qaba hojuma keeti. Daabboon illee ishuma xoxa jedhi qaama. Hojuma keeti. Daabboo shaggaadha. Amma edda buna na qofaas. Hin jiru. Bunni hin jiru. Bunni siin mi'a. Ati nyaadhu ishii bunna ta'u booda na boqocha nyaadhu. Qursi nyaadhu. Maal taatee ammoo ganamaan banee? Qursi nyaadhu. Ganamaan maal taate qoy? Midhaan kun maal ta'e amma silaa waxii waxii kidaanuma anillee achuma keessa bitadhe. Gaafa achuma keessa qice maal jedhe? Maal kii afaan tollaa dheeregii? Gubbaan nyaattu ati immoo maal ta'e? Afaan tollaa dheeregi? Maalan beekaree ani? Ani garuu kanaa shaggaa ta'e. Shaggaa naa ta'e. Ee si shaggaa yoo ta'uu baate naa shaggaa ta'e. Nyaadha karree shaggaa si ta'e. Nan quufee bakka. Maarree quufanii lolu. Maal lodhee hodhuun jedhe faasiin jedhe malee biraan lola maali? Ijuma allaalii waxiin kee maal ta'e haadha miliyoon jedha gana. Gisma irratti biddeen irratti qiccuu keessa darbe. Bakka iccitiin barbaadu. Iccitiin barbaadu ergasii ta'uu baatu. Dhiise naagi aboo nyaadhu. Aboo manaa qicaamu. Anuu qicaan jiru kun. Nyaadha tura. Geessi ganu. Inni jira biddeen irra. Biddeen irra raayisi. Waxiitti qicii. Hodha. Waxii si buusu? Waxii? Ati akkamitti nyaatta silaa ormi soogidda qaba jedhe. Aannan quufee nyaadha. Maal qabare? Foon nyaattu ati jaalattu? Anuma. Annaa geessa. Lafti deema. Maas qabi nyaata? Nan qabaa deema. Nyaata qabi minaan. Narraa deemi bootaa buna dhuge. Waxiitti si qicaatta? Laakki kun nama qabaa. Nama dhabe. Nama dhabe siin jedhu si jammaa. Wanaan ka'ee gibjaa si gaabbaseeni. Gibjaa na gaabbastee Mas bichaa xaara waxii mana keessa yoo si qice man saanis ka'e. Maaltu ta'e? Bunna. Bunna akkamii? Bunni fayyaa cabseet cabaa fayyisa. Amma midhaan hin nyaatu ati? Midhaan yoo kan naa jijjiirame waxii biraa naa qice. Qabda? Waxii biraa sii qicaadha. Waxii biraan qabdu? Qoxadhu harki kiyyaayyuu ta'aan jiru. Maali? Maaliif harka si aarse waan akkana ta'u jedhee aartaa? Maali sila kunoo nyaachaa hin jirru mucaa nyaachaa hin Maarree maaltu si aarse nagee hin jedhe dhiisudha maa idaa qabda? Idaa qabda maa aarta? Maal si aarse? Ofii keetii Maaliif aarta? maal an akka sirrii ta'eef sirrii hin taane hin beeku maal gochuu waan badaa dhiyeessa. Ani waan akkana ta'u jedhe ani maali kiyya maalatti jijjiira malee? Hara na barsiistaa? Kana. As qabi yoo xiqqaa si qica. Ulfaadhu. Ani nan nyaadha bitadha. Buna dhugeen deema shinii tokkicha. Nama xala nama. Bulana dawwali bulan. Na jechuun. Bulana dawwali. Kaas kottu geessitu. Maa harta akkati maa bobaata? Maa bobaata? Naariin dhis. Naariin. Maala siin jedhe nama. Maa harta ati akkanumatti maa bobaata? Haadha miliyoon. Haadha miliyoon. Mee akkana daadhi? Maalidha qoyate? Piraankiidha. Ganamaan. Piraankiidha. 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 Yaa. Soqob. Amma nan nyaadha nyaata amma itti naa dabalta kana waxiis itti naa qicaa. Maalitu kun piraankii miti? Maali aree? Si jammar kanaa miti piraankii. An akkamitti ree? An akkamitti ree? Piraankii barbaadde. Kanaa miti. Waxiin shaggaadha. Bifa asirratti badhe atillee qixxuma kiyya dhiifteeti. Silaa dhiisuu eddaati. Nan nyaadhaan Maal nyaatta dhiifte? Dhiisuu edda. Kanaafuu ammaa fi kabajamtoota hordoftoota keenyaan nagaa jedhanii baga irraaftanii jedhaniiti. Ani itti himeen ture waan ta'eef dura zeen ala taa'usan mana isaanitti itti himee ammaa fi kunoo ishiinis mana kana irtii qursiin waamtii jedheetuma itti himee hin dhaggeeffattaa. Mataa jedhama bulan sokiin dafii ani beela'ee amma nan nyaadha. Waan biraa keessa na gashiteen. Maalirraa ati silaa kunoo midhaan nyaachaa hin jira jedhee tan hin kaa'e yaadde. Baqa dhiise ati maa nyaachaa jirta? Hiikkaa ofiin asi qixxeessuuf kan. Silaa soogidda kophaatti itti sii naqi moo sitti itti naqate? Maaliif atti naqadhan bakka soogiddaa waan dhaqe. Kanaaf hordoftoota nagaa dhiyyee gara nyaatan deebi'a. Ganamaan abboo ecci. Gooshaa ta'u. Garaan ogu. Qursii ganamaati sii. Qursii ganamaati. Jirra jirtu hordoftoota kiyyaa, akkam bultanii isiniin jechuun barbaada. Ayyaanni bara haaraa maal fakkaata? Bara haaraa baga geessan irra deebiidhaan jechuudha. Har'a guyyaa sadaffaadha. Egaa bara 2018 bara gammachuu, bara jaalalaa tokko jennee eegallee jirra. Bari kun bara quufaa akka ta'u hawwii qabna. Egaa abbaan miliyoona dhaginoo prankiidha jedhee waan haaraa prankii kanallee irraanfannee jirra. Isinii dhufee egaa mee milkaa'eef moo hin milkoofneef jettu, ani garuu Argadhe godhan. Baay'umaan aaree Bifti dhugaa dubbachuuf taanani. Haa ta'u garuu mee isin commentii barreessaa fi isiniin jedha. Kana caalan dubbachaan nu gaara. Amma fuulli si ifee ture. Amma akkami akka duraati. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kunoo bifa hiikamaa argitanii naataa sakkee Waaqayyo galanna ga'uu haganatti aarsee ofiin Natti qixxeecha jechuudha. galateeffattarreedha sanii. Aarsee ofiin qixxeecha akka isheen oduun ammas dhiisee kan nyaata kan dhiisee deemu ta'e teecheetumaan eedduu waan ta'eef nyaattuu fi kanaafuu waan hordoftaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha.